Qaboolta mudurtoota jaalala kanaa yeroo darbe Gilgaala jaatu qaalama isiniif hojjedhee gadhiisee ni yaadatamaa. Har'a immoo Gilgaala keessa deebii boqonnaa 6 kana isiniif hojjedhaa. San dura keessa deebii Gilgaala boqonnaa 6 dura immoo hojiirra oolmaa geengoo kan jedhu fakkeenya jira san isin ilaalaa. Gaaffilee kana qofan hojjedhaa jechaadha. Danaa kana keessatti oon handhuura geengoo yoo ta'e danaan nuuf kennameera. Kana keessatti oon kun maalidha? Oon kun handhuura geengooti. Oon handhuura geengoo taanaan gatii xaa barbaadi. Safara golboo aacaa tanaa barbaadi. Safara golboo baacaa barbaadi kan jedhu kana kan argachuudhaafi safarri golboo aacaa ni ta'a. Yeroo darbee kufa keessa marfamaa kufa handhuuras maal akka ta'e waan laalleef kanaaf safarri golboo aacaa kun kofa baa kana haguugee kofti baa immoo kofa keessa marfamaa ta'a jechaadha. Kofa keessa marfamaa. Kanaaf safarri golboo aacaa ni ta'a. Golboo aacaa kan argachuudhaafi safarri kofa keessa marfamaa abaacaa kana abaacaan tokko lammaffaa golboo aacaa waan ta'uuf safara golboo aacaa waan ta'uuf golboon aacaa immoo lama baay'isu safara kofa keessa marfamaa kanaa ta'a. Kanaaf kofa keessa marfamaan immoo lama xaa waan ta'eef lama baay'isuu ta'a 4 xaa ta'a. Kanaaf safara golboo aacaa nu gaafatee safarri golboo aacaa kun 4 xaa ta'a jechaadha. Safarri golboo baacaa immoo baacaa jedhee ishii kana safarri golboo baacaa lama baay'isuu kofa keessa marfamaa yookaan immoo safarri kofa keessa marfamaa caa'aabaan tokko lammaffaa golboo isaa guugee waan ta'eef golboon isaa guugee immoo lama baay'isuu kofa keessa marfamaa saniiti ta'a waan ta'eef kun lama baay'isuu 4 xaa ni ta'a meeqa 8 xaa ta'a jechaadha. Golboon caabaa immoo golboo caabaa fudhannee caabaan kun meeqa ta'a? Walakkaa geengooti. Walakkaa geengoo maaliif? Oon handhuura geengoo waan ta'eef. Oon kun handhuura geengoo waan ta'eef golboon caabaa yookaan golboon kunis aabaanis maalidha isaan? Walakkaa geengoo. Safarri walakkaa geengoo digirii 180 ta'a. Kanaafuu safarri golboo caabaa 180 ta'a jechaadha. 180 maaliif walakkaan geengoo safarri isaa 180 waan ta'eef. Kanaaf amma safarri golboo aacaa fi aacaa kanaa fi baacaa kana yoo walitti edaanee 180 nuuf kenna. Sababni isaa maalidha? Caabaan walakkaa geengoo waan ta'edha. Kanaaf safara golboo aacaa 4 xaa argannee jirra. Eda'uu safarri golboo baacaa immoo 8 xaa ni ta'a. 180 jennee yoo walitti edaane 12 xaa ta'a. 12 xaa ni ta'a 180. Kanaaf xaan jeela 12 hoo jenne xaa ni arganna jechaadha. Xaan meeqa arganna? 15 arganna jechaadha xaa. Gatii kanaafuu gatiin xaa 15. Safara golboo aacaa ni ta'a 4 xaa waan ta'eef xaan keenya meeqa? 15 arganne. 15 baay'isuu 4 immoo 60 ta'a. Kanaaf safarri golboo aacaa kan dura qubee jijjiiramaan ibsine amma 60 ta'a gatii xaa waan arganneef jechaadha. Inni itti aanu immoo safarri golboo baacaa 8 xaa arganne irratti gubbaa kanatti 8 xaa arganne waan ta'eef 8 baay'isuu xaan immoo 15 xaan 15 waan ta'eef 8 baay'isuu 15 immoo meeqa ta'a? 120 ta'a. 120 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo ammas danaan kun nuuf kenname. Danaa kana keessattis ammas oon maali jedha? Oon handhuura
geengooti handhuura geengoo yoo ta'ee fi safarri kofa caabaa'oon akkuma asirratti argitan kan meeqa nuuf kenne 70 kofti caabaa'oon 76 nuuf kenname yoo ta'e maal nu gaafate safara gulboo aacaa safara kofa aa'oocaa safara kofa oocaabaa barbaadeedha. Kanneen barbaaduudhaaf amma kofti caabaa'oo waan nuuf kennameef aacaan gulboon aacaatun 2 baay'isuu kofa keessa marfamaa kanaati jechaadha. Maaliif safarri kofa keessa marfamaa meeqa? Tokko lammaffaa safara gulboo isa haguugee waan ta'eef kanaaf 76 ta'a. Tokko lammaffaa baay'isuu safara gulboo aacaati. Yoo lamaan baay'isne 76 meeqa taati? 152 taati. Kanaaf safarri gulboo aacaa 152 ta'a jechaadha. Kan itti aanu immoo safarri kofa aa'oocaa. Safara kofa aa'oocaa kan argachuudhaaf safarri kofa aa'oocaa kofa handhuura waan ta'eef safarri kofa aa'oocaas safara kofa handhuura waan ta'eef gulboo isa haguuge wajjin walqixa. Safarri gulboo isa haguugee fi safarri kofa handhuura walqixa. Kanaafuu kofti gulboon aacaa 152 waan ta'eef safarri kofa aa'oocaas 152 ta'a. Maaliif? Handhuura geengoo safara kofa handhuura geengoo fi safarri gulboo isa haguugee walqixa waan ta'eef jechaadha. Gaafii sadaffaa immoo safara kofa oocaabaa argachuu fi oocaabaa kan argachuudhaaf 76 nuuf kenne. Safara kofa aa'oocaa eda'uu safara kofa baa'oocaan meeqa nuuf kenna? 180 nuuf kenna. Aa'oocaa fi safarri kofa aa'oocaa fi safarri kofa baa'oocaan meeqa nuuf kenna? 180 nuuf kenna. Kanarraati gulboo baacaa argachuudhaaf deemna. Gulboo baacaa kan argachuudhaaf 152 eda'uu safara kofa baa'oocaan 180 nuuf kenna. 180 irraa 152 kanaaf kofti tam 28 kofti baa'oocaan tun 28 kofattiin tun 28 taanaan gulboon baacaa kunis 28 ta'a jechaadha. Gulboon baacaa 28. Amma immoo kofa sana arganne kofti tun 28 kofti kun 76. Kanaafuu kofa kan argachuun ni danda'ama. Akkamitti arganna? Safara kofa aa'oocaa eda'uu safara kofa baa'oocaa isaan kana yoo edaanee 180 aa'oocaa fi baa'oocaa yoo walitti edaanee 180 nuuf kennaa jechaadha. Kanaaf safara kofa caabaa'oo fi safara kofa baa'oocaa eda'uu safara kofa oocaabaan 180 isa kanarraa caabaa'oon immoo 76 jedhee nuuf kennee jira. 76 eda'uu safara kofa baa'oocaan 28 eda'uu safara kofa oocaabaan immoo 180 kanarraati oocaabaa 180 irraa 28 fi 76 waliin edaanee 400 waan ta'eef 400 irraa hir'isne safarri kofa oocaabaa illee meeqa? 76 ta'a jechaadha. 76 noormaalii kun 76 taanaan kunis 76 ta'a. Maaliidhaaf? Oon handhuura waan ta'eef osoo hamma kanaayyuu hin deemin oocaa raadeesii geengoodha. Oobaanis raadeesii geengoodha. Kuniif kun walqixa waan ta'aniif kofti kun 76 taanaani kofti caallee 76. Maaliif?
rog-sadee isooseelesitti achi keessatti uumame waan ta'eedhaaf jechaadha. Karaa salphaan akkasittis argachuu dandeenya. Gaafiin sadaffaan danaa kana keessatti aabaan waltarree caadaa yoo ta'e danichi kana fakkaata. Aabaa fi daacaan waltarree yoo ta'an isaan kanneen barbaadi. Isaan kanneen barbaaduudhaaf safara qofa aabaa caa qofa aabaa caan kun tokko lammaffaa golboo isa haguugeeti. Golboo aacaa. Kanaafuu safara kofichaa 24 tokko lammaffaa safara aacaa waan ta'eef safarri golboo aacaa immoo asii 2 baay'iftii 24 baay'isuu 2 taati. Kanaaf 48. Safarri golboo aacaa meeqa jechaadha? 48. Amma immoo qofa teettaa deeltaa fi epsiloon barbaaduudhaaf safarri qofa abaacaa walqixa kam wajjiin walqixa teettaa safarri qofa abaacaan kun teettaa kana wajjiin walqixa. Maaliif kofoonni lamaanuu maaliin haguugamanii? Golboo wal fakkaataa aacaan haguugaman waan ta'eef teettaan kunii fi 24 wal qixa ta'a jechaadha. Teettaan kunii fi 24 wal qixa ta'a. Sababni isaa golboo tokkoon haguugaman waan ta'eef, golboo wal fakkaataan haguugaman waan ta'eef. Safarri qofa abaacaa fi safarri qofa baacaadhaan ammas abaacaa fi safarri qofa baacaadhaan wal qixa. Kunis maaliif wal qixa ta'e? Safarri qofa abaacaan kunii fi safarri qofa baacaadhaan kun wal qixa. Maaliif? Kofoota keessaan cinaachaati. Maaliif? Abaa fi caadaan wal tarree waan ta'eef kofti 24 kunii fi kofti caan kun kofoota keessaan cinaachaa waan ta'eef wal qixaa jechaadha. Wal qixa. Kanaaf amma safara golboo baadaa argachuudhaaf kofti keessa marfamaan amma caa kan argannee jirra waan ta'eef 2 baay'isuu 24 ammas 48 ta'a. Kan golboon baadaa kunis 48 ta'a safarri isaa. Epsiloon immoo epsiloon ishiin kun immoo qofa epsiloon argachuudhaaf epsiloon tunni taati tokko lammaffaa epsiloon jechuun ishii kana ishiin kun tokko lammaffaa golboo edaa safara golboo baadaa fi safara golboo aacaa taati jechaadha. Kanaaf tokko lammaffaa safara golboo aacaan immoo 48 epsiloonis 48 ta'a. Epsiloon 48 taanaaniin deeltaan immoo deeltaan isa kana deeltaa fi teettaan wal qixa ta'u. Maaliif? Kofoota keessaan cinaachaa waan ta'aniif ammas deeltaan tokko lammaffaa 48 jechuu dandeenya. Meeqa? Baadaan 48 waan ta'eef kun 24 ta'a yookiin immoo teettaa fi deeltaan wal qixa. Maaliif? Kofoota keessaan cinaachaa waan ta'aniif. Kanaaf deeltaanis walumaa galatti deeltaanis 24 teettaanis 24 epsiloon immoo 48 ta'a. Epsiloon 48 ta'a jechaadha. Gaafii itti immoo danaa kana keessatti ammas oon handhuura geengoo fi safarri qofa baacaa safarri golboo baacaan 45 yoo ta'e safara golboo aadaan 130 safarri qofa aadaabaa 150 yoo ta'e kanneen barbaadi. Isaan kanneen barbaaduudhaaf noormaalii fakkicha yoo kaa'ne fakkiin keenya kana fakkaata waan ta'eef furmaata safarri qofa aadaabaa kan argachuuf tokko lammaffaa golboo aabaa waan ta'eef aabaan immoo safarri qofa aadaabaan immoo meeqa nuuf kenne 50 jedhee nuuf kennee jira waan ta'eef
Golboon aabaa immoo lama baay'isuu 50 100 ta'a. Golboon aabaa 100 ta'a. Amma immoo safara golboo aabaa fi safara golboo aadaa eda'uu safara golboo baacaa safara golboo caadaan 360 kunniin guututti aabaa eda'uu aadaa eda'uu daacaa eda'uu baacaan 360 maali marsaan geengoo tokko meeqa digirii 360 waan ta'eef dhibba aabaa dhibba arganne aadaan 130 nuuf kenne baacaan 45 kenne safara qofa golboo caadaa argachuu 360 kanaafiyyuu ni ta'a 360 jennee kunni yoo edaan 275 waan ta'u 275 eda'uu safara golboo caadaa ni ta'a 360 jennee kanarraa 360 irraatii 275 yoo hir'isne 85 ta'a. Kanaafuu golboon caadaa 85 ta'a jechaadha. Inni itti aanu safara qofa aadaa kan argachuu fi golboo caadaa waan arganne tokko lammaffaa safara golboo caadaa waan ta'u tokko lammaffaa caadaan immoo 85 lamaaf yoo hir'e 42 tuqa 5 42 tuqa 5 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo maalidhaa? Safara eedaa baa gaafate baan immoo baa safara qofa baa ishiin kun tokko lammaffaa golboo safara golboo ba'aa fi safara golboo daacaa waan taatuu fi tokko lammaffaa 185 lamaaf yoo hir'e immoo 92 tuqa 5 ta'a 92 tuqa 5 ta'a jechaadha. Akka gaafiin itti aanu immoo danaa kana keessatti raadiyeesiin geengoo 13 raadiyeesiin geengoo 13 fi dheerinni koordii immoo koordiin ba'aa kun dheerinni isaa yoo ijaarre koordiin kun handhuura geengoo irraa hammam fagaata? Koordichi kana amma koordii meetirri isaa meeqa ta'e seentimeetira 10 ta'e yoo ijaarre seentimeetirri 10 koordiin kun geengoo irraa hammam fagaata kan jedhu argachuudhaaf danaa maddii olirratti OA'n meeqa? OA'n 13 raadiyeesii geengooti. Aabaan immoo 10 koordiidha. Kan barbaadamu dheerina sarara dhaabbataa Odaan kun hammam gahaa kan jedhu kana. Maaliif gara biraatiin aabaan kun hammam handhuura irraa fagaata kan jedhu kana argachuudhaaf. Aadaan walqixa ta'a daaba. Aadaa fi daabaan walqixa maaliif kun handhuurri geengoo bakka lama qixatti kana kutamaa ta'eef 12 fi warri meeqa ta'a 5 ta'a. Aadaan 5 daa'aanillee 5 daabaanillee 5. Kanaaf teereemii paayitaagoraas fayyadamuudhaan amma rog-sadee ishiin kun rog-sadee qofa sirriitti uumamu waan ta'eef teereemii paayitaagoraas fayyadamuudhaaf ni aadaa iskuweerii jedhamu Odaa iskuweerii ni ta'a OA iskuweerii ta'a OA'n haayipooteenesii ta'a. Aadaan 5 Odaan hin beekamu haayipooteenesiin immoo raadiyeesiin isaa 13 kenname iskuweerii yoo goone 25 13 iskuweerii yoo ta'e 169 Odaa iskuweerii ni ta'a 169 irraatii 25 yoo hir'isne 144 ta'a jechaadha. 144 immoo iskuweerii kana asii balleessuudhaaf maal keessa naqxi? Achi deemtee raadikaala jala naqxee raadikaala 144 raadikaala jalaa 12 ta'e achirraatii gadi baha jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo danaa itti aanu keessatti safarri qofa daabaa golboo daabaan 110 safarri qofa daamaabaa 78 akkuma asirratti kennan ta'an safara golboo aacaa kana barbaade. Aacaa kana argachuudhaaf tun kennamte waan ta'eef tun karaa salphaa ta'een argachuu dandeenya. Kanaaf maalirraati safarri qofa daamaabaan kun tokko lammaffaa safara golboo ida'ama safara golboo qofa kana haguuganiiti jechaadha. Kanaaf 78 qofichi tokko lammaffaa safara golboo aacaa fi 110
kanarraa qaxxaamuroo baay'inni 2/78 ni ta'a. Safara golboo aacaa jedhamu safara golboo daabaa 110ti. Kanaaf 2/79 156 ta'a. 156 kana 110 gara itti yoo achi finne 156 hir'isuu 110 ta'ee safarri golboo aacaa meeqa ta'a? 46 akka ta'u godha jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo danaa kana irratti ammas danaan nuuf kennameera. Danaa kana irratti hundaa'uudhaan gatii A barbaadi. Gatii A barbaadi. Beetas barbaadi. A kana argachuudhaaf walumaa galatti naannawaan geengoo tokkoo safarri geengoo 100 waan ta'u isaan kana guututti yoo edaan 360 jennaani 5A 3A 4A 6A 360 jenna. Maaliif safara geengoo tokko marsaan geengoo 360 waan ta'eef kanneen yoo edaanee 18 ni ta'a 360 A jala 18 jala 18 yoo jenne A 360 18 yoo hirre A 20 A 20 taanaaniin beektaa argachuu ni dandeenya. Amma beektaa akkamitti arganna? Beektaa ni ta'a tokko lammaffaa safara golboo isaan haguugeeti 5A fi 6A ta'a. Eda'ama 5A fi 6A lamaaf hiruun argannaa beektaa. Beektaa ni ta'a tokko lammaffaa 5 fi 6 immoo 11 hiruu 2 A ta'a. Kanaaf 11 hiruu osoo hin taane baay'isuu A. Kanaaf beektaan 11 lammaffaa 11 baay'isuu A immoo 20 arganne waan ta'eef beektaan ni ta'a tokko lammaffaa baay'isuu 11 baay'isuu 20 immoo 200 fi 20 ta'a. Lamaaf yoo hirre 100 fi 10 ta'a. Kanaaf beektaan meeqa? Beektaan keenya 100 fi 20 ta'a jechaadha. Akka gaafiin inni dhumaa waa'ee hojiirra oolmaa geengoo gaafata. Inni kun mana aadaa geengawaa armaan gaditti argamu fageenyi utubaa isaa dhaaba manaa irraa 4.2 yoo fagaate bal'inni lafa mana keessaa meeqa? Amma mana fageenya maaliif? Fageenyi utubaan isaa dhaaba manaa irraa qabu jechuun raadiyeesii isaatti nuuf kenname. Raadiyeesii nuuf kenne. Kanaafuu bal'ina mana kanaa barbaaduudhaaf raadiyeesiin isaa maaliif mana hanga utubaa jechuun sentirii irraan durarra dhaabbata waan ta'eef raadiyeesiin 4.2 bal'inni geengoo paaraa iskeerii waan ta'eef manni kun bifa geengootiin ijaarame waan ta'eef paa kana 22 irra 7 tilmaamaan 22 irra 7 fayyadamna yookiin yeroo tokko 3.4 illee fayyadamuu dandeenya. 3.4 yookaan immoo 22 irra 7. Kanaaf inni kun 4.2 22 hoo baay'inne 300 fi 88.08 torbaaf yoo hirre immoo meeqa arganna? 55.44 meetira iskeerii 55.44 arganna jechaadha. Kanaafuu bal'inni lafa mana kanaa meeqa? Bal'inni lafa mana kanaa keessaa 55 meetira iskeerii 55.44 jechaadha. Barnoonni keenya irraa asumarratti raawwata. Yeroo itti aanu boqonnaa 7 isiniif qabadheen dhiyaadha. Waan hanga dhumatti daawwattaniif galatooma.